Ashamaar kafuulii daawwattoota fi hordoftoota JMN nagaan keenya kan jaalalaa fi kan kabajaa bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu jecha oduu galgala kanaaf simbiraan keenya oduu wajjin ansiyoon gurmurtiin taasisaa nu faana tura. Itoophiyaa fi Raashiyaan haala humna galaanaa irratti waliin hojjechuu danda'an irratti mari'atan. Jilli ajaja itti aanaa humna galaana Raashiyaa Admiir Vilaadimiir Vorabiliiviin durfamuu dhaabbilee humni galaanarraa Itoophiyaa ijaarsaa jiru qajeelcha waliigalaa fi giddugala leenjii Bishooftuutti argamu daawwateera. Daawwannichaan booda tumsa gara fuulduraatti humna galaana Itoophiyaa waliin qaban irratti mari'achuu ragaan raayyaa ittisa biyyaa ni mul'isa. Ajaja itti aanaa damee Opereeshinii Koomaandar Jamaal Tufaanis tumsi kun leenjii fi ijaarsa dandeettii irratti xiyyeeffachuu eeraniiru. Gara fuulduraattis waliin hojjechuun ijaarsa humna galaanaa irratti dhaabbatichi jalqabee cimsuuf akkasumas bishaan idil addunyaa irratti faayidaa biyya keenyaa daran cimsuuf mari'anneerra jedhan. Fiigicha mana keessaa shaampiyoona addunyaa atileetonni Itoophiyaa bakka bu'anii fooman. Fiigicha mana keessaa shaampiyoona addunyaa bara 2025 Chaayinaa Neejingitti dorgomamuun irratti atileetonni Itoophiyaa bakka bu'an 14 foomaniiru. Atileet Masala Nibratii fi Saamu'eel Tafarraan fageenya meetira 1500, atileet Birhaanuu Aragaa'u, Biiniyaam Maarii fi Geetannat Walaan meetira 3000 atileetota dhiiraa Itoophiyaa bakka bu'anidha. Atileet Tsagee Dhugumaa, Haabtaamuu Alamuu fi Nigist Geetaachoo meetira 800, atileet Dirribee Waltajjii, Gudaaf Tsaggaayee fi Warqinash Masalan meetira 1500 atileetota dubartoota Itoophiyaa bakka bu'an ta'uun ibsameera. Atileet Tsagee Gabra Salaam, Fireew Haayiluu fi Birqee Haayiloomaa immoo meetira 3000 filatamuu ragaan Federeeshinii Atileetiksii Addunyaa irraa argame ni mul'isa. Shaampiyoona addunyaa fiigicha mana keessaa bara 2025 kun jimaata dhufu eegalee guyyoota 3f Chaayinaa Neejingitti gaggeeffama jedhame. Hawaasa fayyaa qabeessa horachuuf qindoominni mootummaa fi dhaabbilee fayyaa dhuunfaa olaanaadha. Bulchiinsa magaalaa Shaggaritti konferensiin dhaabbilee fayyaa dhuunfaa fi misoomaa marsaa sadaffaa gaggeeffamee jira. Konferensichi mata dureen isaa dhaabbilee fayyaa dhuunfaa fi misoomaa aangayeessuu tajaajila si'ataa haqa qabeessaa fi olaanaa ta'eef bu'uura ka'a jedhuun dhaabbilee fayyaa dhuunfaa fi misooma magaalichaa keessatti argaman hirmaachisuun gaggeeffameera. Sagantaa kana irrattis argamuun haasawa saaqiinsaa kan taasisan sadarkaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti kantiibaan magaalaa Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaa hawaasa fayya qabeessa hojii misooma keessatti hirmaannaa ho'aa taasisuun imala badhaadhinaa jalqabamee dhugoomsuu danda'u horachuuf qindoominni mootummaa fi dhaabbilee fayyaa dhuunfaa murteessaa ta'uu himaniiru. Fayyaa irratti xiyyeeffannaa kenninee hojjenna. Shaggar yoo hundaa'u hospitaala tokko magaalaan qabanne yoo ta'ellee amma hojii gurguddaa hojjennee waaqni yoo jee yeroo gabaabaa keessatti hospitaalota 4 yookiin 5 argachuu dandeenya. Kana qofa miti tajaajila fayyaa irratti akka magaalaa Shaggaritti isaaf kan barbaachisu hundaa gochuuf sochii baay'ee gaggeessineerra. Fayyaan bu'uura misooma barbaada. Fayyaan inshuraansii barbaada. Fayyaan humna namaa cimaa barbaada. Fayyaan odeeffannoo cimaa, odeeffannoo gaarii uummata keenyaaf dhiyeessuu barbaada. Kanaafuu Shaggar jennee kara hojiitti erga seennee booda kanarratti hojii gurguddaa hojjenneerra. Konferensiin dhaabbilee fayyaa fi dhaabbilee misoomaa magaalaa akkasitti wal mari'annee itti gaafatamummaa keenya sirriitti bahuu nurraa eegama. Nu akka magaalaa keenyatti hojii kana keessatti hirmaannee gahee keessan isin akka taphattan jireenya uummata keenyaa akka fooyya'u baay'ee waan barbaannuuf ani mariin arraa marii bu'aa qabeessummaa ta'ee uummanni keenya marii arraan qofa ani abdiin kiyyaatu marii arraan qofa uummata keenyaaf umurii 20 odoo daballee baay'een gammadaa jechuudha. Marii arra qofa jechuudha. Itti daballee immoo yeroo baay'ee yoo mari'anne guyyaa tokko aan uummata keenyaaf umurii 20 yoo daballee
deddeebinee yoo mari'anne uummanni keenya akka hin duune hin goona jechuudha. Itti aanaan kantiibaa fi qindeessaan kilaastara qonnaa fi misooma obbo Girmaa Haayiluu mootummaan hawaasa fayya qabeessa ta'eef misooma gama hundaan eegalame itti fufsiisuu danda'u horachuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu kaasaniiru. Hundaa'ol seektara kanaaf xiyyeeffannaa guddaa kennuudhaan bajeta ramaduudhaan uummata bal'inaan hirmaachisuudhaan shaggar keessatti rakkoo dhaqqabummaa fayyaa fi tajaajila isaa fooyyessuudhaaf hojii guddaa hojjetaa jira. Kenniinsa tajaajila fayyaa haqa qabeessa qulqulluu fi ammayyaa ta'e kennuun magaalicha keessatti tajaajila fayyaa fooyyessuuf konferensiin kun murteessaa ta'us itti gaafatamaa waajjira fayyaa magaalaa Shaggar obbo Abarraa dubbataniiru. Saganticha irrattis abbootiin qabeenya dhaabbilee fayyaa dhuunfaa, abbootiin gadaa, haadholiin siinqee fi abbootiin amantaa fi keessummoonni garaagaraa argamanii jiru. Daawwattootaa fi hordoftoota JMN kun oduu biyya keessaatii ammayyuu gara oduu biyya alaa dabarra. Iraan seera uffannaa hijaabaa hojiirra oolchuuf diroonii fi aappii fayyadamaa jirti jedhame. Dabalata oduu kanaa Misraa Bayyaan. Iraan seera uffannaa hijaabaa hojiirra oolchuuf diroonii fi appilikeeshinii fayyadamaa jiraachuu ibsame. Iraan seera uffannaa Riippaabilikaa Islaamaa biyyattii hordofuun dubartoota didan irratti tarkaanfii fudhachuufis dirooniiwwanii fi dijitaalaa teekinooloojii appilikeeshinii mirgaa dhuunfaa namaa cabsan fayyadamuun jiraachuun dhaabbanni biyyoota gamtoomanii beekseera. Qorattoonni akka jedhanitti qondaaltonni nageenyaa Iraan tooftaa hordofii mootummaa deeggaramuun akka namoonni appilikeeshinii bilbilaa addaa fayyadamuun dubartoota seera uffannaa cabsan konkolaataa dhuunfaa fi uummataa kanneen akka taaksii, ambulaasii keessatti argaman eeruu akka jajjabeessan ibsaniiru. Gabaasichi akka agarsiisutti taayirii fi kibbaa Iraan keessatti dubartoonni hijaabaa uffachuufis dhiisuu hordofuudhaan dirooniiwwan seekuriitii kaameraa fayyadamuun dabalaa jiraachuu himameera. Akka namoonni tokko jedhanitti dubartoonni umriin ishee waggaa 22 turte takka yeroo to'atamtu poolisootaan akka malee reebamtee jiraachuu ibsaniiru. Daawwattootaa fi hordoftoota JMN oduun galgala kanaaf qabannee kana fakkaata ture. Oduu wajjin kanaan turtii taasise Antsiyoon Gurmuuti. Qophiiwwan JMN afaan wajjin turtii gaarii.